Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jirra jirtu hawaasa keenya, ummata keenya, ummata Oromoo bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isin haa dhaqqabu. Waan garree ajaa'ibnirraa, waan dinqisiifannirra lammallee Oromoon miliyoona 60 ka ja'an ni himama, akkas ja'ama, miliyoona 60 ja'ama. Miliyoona 60 kanamuu miliyoonni 60 yaada adda addaa qabu. Miliyoona 60 yaada adda addaa qaban caalaa agartee duba jaarmayoonni isaanii yeroo hunda bakka oolan hin bulle, gartee duba ka bakka bulan hin oolle. Ka galgala gartee bilisoomne jee rafee ganama lafaa nukka'ee hin bilisoomne faan hunjuu agarree, gartee nama warra siyaasaa Oromoo gartee duuba siyaasaa Oromootiin dubbanne ja'an, Oromoof dubbanne warra ja'an. Ammoo baroota gabaabaa yeroo gartee dubaas dhiyoo kana nurra dabran ka qabsoon oowwituun finiintuun, lubbuun qeeroo kumaatamaa, haadholii Oromoo kumaatamaa, abbootii teenya kumaatamaa, qabeenyaa fi gartee duuba qarreen itti manca'an kana silaa yeroo ammaa irraa dhaabbatanii qabrii oowwitu amma dura mayiraa hin baasin san haga mayira baaftu, hanga marga yookaan mayira baaftu silaa xiqqo callisanii tasgabbaawanii hafuura fudhatanii hin jira. Gartee duba namni hedduun, warri hedduun gartee hafuura fudhachaa jira. Namoonni gariin ammallee gartee duuba caayaa adda addaa jalatti arku jirra. Caayaa warra gartee duuba kaabaa keessatti gartee yeroo hedduu caayaa warra kaabaa kana jala mul'achuu jaalatan, gartee duuba tokko tokko numaa caayuma san jala hin galuu. Duuba antaniin jiru gabrummaan Oromoo gartee bara jaarraa maaree fi gartee duba jaarraa dilla lakkaawwan kana hunda gartee keessa turan, gabrummaan sun haqumaan jaa. Gartee duba maaltu haqa? Arrarra dhaabbannee, haala arra keessa jiru kanarra dhaabbannee kaleessa yoo gallaalle, ka arraahu akkanaa ka addunyaan gartee duuba bayyanattee teessoorra teessee gartee duuba wanti waliin mari'attee waan gartee duuba isii malu irratti, waan gartee fakkaatu irratti yaada bareedaa gartee mari'attee, waan biyyaaf ta'u irratti gartee duuba marii gootee mariidhaan walii galtu, keenya kun afaan gartee duuba wal dhagayu, gartee obboleessa isaa afaan tokko wajjin dubbatan yeroo hunda gartee duuba xiqqeessee, hamatee, arrabsee, orma wajjin itti as duuluu, gartee duuba itti as duuluu, haala kan akkanaa kanarra gartee duuba dhaabbanne yoo kaleessa gallaalle, gabrummaan baroota gartee dilla lakkaawamaa ta'e san haquma jenne. Duuba ha'arraa hukkanaa maalayyaa kaleessaati. Ammoo takka gartee waaniin ani beeku keessaa, carraan hogguma takka biyya teenya san keessatti, carraan hogguma takka warri gartee akkasi qabsaa'u miidiyaa fi gartee duuba halkanii guyyaa hirriiba dhabanii, boqonnaa dhabanii akkasi qabsaa'an sun silaa taa'anii caayaa gartee qabsoo isaanii ta injifannoon xumuramte san jalatti hafuura fudhatanii silaa hedduu das nama jaa. Gartee duuba deemanii gamana akka gartee duuba saree marattee gamana fiiguu, garas fiiguu, caayaa san jala dhaquu, san jalaas kaan jalatti horii akka kun gartee duuba naamusa gartee duuba ofiillee ni tuqa, naamusa hawaasa kanaallee ni tuqa, waan bareedaa miti jechuu. Gartee duuba namni walii wajjin mari'atee walii wajjin walii galuu dadhabe, ormaa wajjin mari'atee akkami ormaa wajjin walii galuu danda'a? Gartee duuba ormi akkuma kaleessaa ummata keenya gartee duuba warra siyaasaa keenyatti, ummata keenya garaagaratti fayyadamee walii keenya walii keenyaan gartee walii nu cabse san. Warri sun, warri irra wajji mari'atamu jiru sanuma. Warri caayaa sanii jala ta'anii gartee irra hedduun keenya gartee warri silaa beektota jennee, beektota jennee gartee nuti sammuu keessaa qabnu nuti dubbannu, yeroo san jiratti agarru waan hedduu gartee nama qaanfachiisati. Qaanyii hamtu, qaanyii hamtu. Wanni das nama jaatis ni jirti gartuu. Wanni hedduu das nama ji'u, warri gartee duuba irra carraan Rabbiin carraa isanii kennee aangoo biyyaa argatan sun ummata akka malee smart ta'uu isaanii garte. Smart people jedhanii gartee. Warra gartee waca alaa fi keessaas waca gartee duuba takka hin dhageenye duuba. Kana gartee duuba waca keessaa gartee duuba kana warra Oromoo kana dhiisi, waca gartee warra kaabaa kanaa waxa gurratti hin qicanne duuba. Warra gaafa tola tola beeku, ka gaafa lolaatis akka gaariitti lola beeku gartee duuba. Das nama jaan, hedduu das nama jaan duuba. So kanaaf jecha muummicha ministeera tokkootu gartee hedduu in dinqisiifadha baay'ee. Waan jee, lola miidiyaan deemus, lola gartee karaa miidiyaatiin deemus dursinee beekne jedhuuba. Lola gartee gama diinagdeetiin deemullee dursinee beekna. Lola meeshaa waraanaa hidhatanii gartee duuba deemullee akkatti lollu beekna. Lolleetis akkatti moonu beekna jee gartee duuba. Kanaafuu jelaal. Kanaafuu yaa diinota keenya, Oromoo gartee duuba cabsine jechuuf, lola gartee karaa kanaan lollee waa jijjiirre jechuudhaaf, takka, lama, sadi deddeebitanii itti yaaduu qabdanii jee gartee duuba. Sammuu yaa waa irraanfachuu jee mucaan du'e sun sammuu keessa qabachuun barbaachisa dubbii tana. Achirratti achumarra dhaamsi inni dhaamee asirra post godheetiin jira. Dhaamsi gartee achirratti dabarsan labsee achirra labsamtee, jaarmayoonni maqaa Oromootiin qabsooftan, yoo gartee uummanni sirnaan isin filate, waca gartee kan arrabsuu fi kan maaree ta'uu fi kan osoo hin ta'in, sirnaan if jaartanii gad dhaabbattanii akkaataa gartee biyyatti bulchuuf waan bareedduu qopheeffattanii uummanni isin filate, daqiiqaa tokko barcuma irra turuuf fedhii takkallee hin qabnu jedhan gartee duba. Ammoo ormaa wajjiin taanee, orma wajjiin taanee dubbii waliin dhodhoofnee waan akkasii goonoo jettan, orma wajjiin, diina wajjiin waltaatanii waltaaneeti gartee duba waliin dhodhooynee barcuma kanarra dhuftanii yaada akkasii yaadda yoo taatan, diina wajjiin adda baafnee isin hin laallu waan ta'eef, yeroodhaan itti yaaduu isin barbaachisa jechuudha duba. Dhaamsa labsi. So kanaaf nuti carraan dabre jennaan, warri qabsooftanii qabsootan injifannoon xumurtan teeysanii sila hafuura baafattanii, boruuf yoo gartee wal gargaaruu dadhabdan, boruuf gartee itti yaaddanii waan bareedduu gartee duba boruuf akka Oromootti, akka warra gartee siyaasa Oromoo beekuu tokkotti ifii teessaniif wal mari'attanii yoo gartee boruuf waan bareedduu karoorsitan irra bareedaa isiniin jenna. So kanaafuu ammallee timeiin hin dabarree, deebitanii itti yaaduun isin qabdi. Gaa'ii jabaadha isiniin jenna. Xiqqaattanii nulleen xiqqeessinaa isiniin jenna. Oromoon xiqqeenya keessaa bahee jira, ammayii biyya bulchaa jira. Warri gartee duuba kun itti mul'anne, manzara zoom gootee waa isin garsiiftu isinii keenya. Akkana isiniin jenna gaa, nagaa keessa nu jiraadhaa. Khayrii guddoo argadhaa isiniin jenna. Maasalaama.